بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhaamsa gabaabduu, obboleessa koo, gaafa rakkoon si mudate rakkoo kee sassaabdee nama biraan gahuurraa dhiisi. Ilmi namaa adaduma rakkoon ho'aan qabbanahaa deemuun rakkoo ta'ellee si waliin dagataa deema. Rakkoon si mudate taanaan kallattiidhaan gara furmaataa deema. Boohichi, gadadoon, himannaan bu'aa tokko siin qabu. Kan carraa itti qabdu maali? Dhaqxee rakkoo kee harkaan qabu, furmaata itti barbaadu qofa. Dhukkubsattu mana yaalaatti qajeelu. Dhabdu gara hojii keetiitti bahu. Barnoota kuftu itti deebitee barnoota kee barachuudha. Kanaan alatti akkas ta'e, akkan ta'e yoo jechaa deemtee eenyuu furmaata sii kennuu hin danda'u. Namni isa jabaate wajjin jiraata. Namni isa argate wajjin jiraata. Namni hiyyeessa jaalatu hin jiru. Namni dhabaa moggifatu hin jiru. Namni rakkataa ofitti qabu hin jiru. Ilmi namaa hundinuu innuu rakkataadha. Rakkataa baachuu namni danda'u hin jiru. Sammuun rakkoo baattu hin jirtu. Bishaan kun bishaan. Kun kiiloo meeqa? Kiiloo 1, liitira 1, walakkaa, waan fedhe ta'uu danda'a. Ilmi namaa kan baachuu danda'u hanga muraasa qofa. Yeroo muraasa booda harki kun gadhiisaa deema. Hin danda'u. Daqiiqaa 30 akkana qabatee taa'uu hin danda'u. Bira darbee harka ofiituu baachuu hin danda'u. Rakkoon kee immoo hin baatamu. Kanaafuu rakkoo kee himuurra, rakkoo kee eeruurra gara furmaataatti deemuun si barbaachisa. Barnootaan kuftu barnoota keetiitti. Qabeenyaan kuftu gara qabeenya keetti. Jaalala hawaasaa dhabdu gara jaalala hawaasa keetiitti. Tattaaffii godhuun alatti dhaabbattee boohaa ooltu kophaa kee bootta. Gaddaa ooltu kophaa kee gaddita. Himachaa ooltu namni si dhaggeeffatu hin jiru. Guyyaa muraasa si dhaggeeffachuu danda'a. Guyyaa lammaffaa si dhaggeeffachuu danda'a. Guyyaa sadaffaa si dhiisee si biraa kuta. Fakkeenya tokko asirra kaasuu dandeenya. Namoonni hedduu wal ga'anii hayyuu tokko bira deeman jedhama. Hundi isaanii rakkootti himan. Roobni hin badee, caama bu'ee, samiin guutee, namni waan nyaatu dhabee, mootummaan nu miidhee, daldalaan nutti qaalessee, jireenyi nutti qaalahee, maal nu wayyaa jedhaniin. Marhabaa, guyyaa biraa deebi'aa jedhan. Guyyaa lammaffaaf hin dhufan. Akkan taanee, akkas taanee, walii galuu dinnee, hawaasummaan nu harkatti kufee, kanuma itti himan. Guyyaa sadaffaas marhabaa, guyyaa sadaffaa koottaa jedhan. Ammallee hin dhufan. Rakkoo wal fakkaataa itti himan. Sana booda hundaa teessisee qoosaa tokkotti hime. Hundi wal bira kolfan. Ammallee ture qoosama san itti deebise. Amma namni muraasni keessaa kolfe. Sadaffaas ture qoosama san itti hime. Namni hunduu hin callise. Maa callistan, maan kolfine jedhan. Yeroo takka irra deebitee qoosama tokko nutti himtaa jennaan, yeroo hunda irra deebitanii rakkuma tokko nutti himtanii. Deemaatii furmaata barbaadaa jedheen jedhama. Idan tabaroo tokko hogguu hojjetan, diraamaan tokko tokkoffaa qabiyyeen isaa bifuma tokko ta'ee, taatoon diraamaa kanaa tabaroo kanaa bifuma tokko ta'ee, yeroon isaa bifa tokko ta'ee, bakki itti hojjetan bifa tokko ta'ee, yeroo tokko caalaa nama hin bashannansiisu. Kanaafuu karaa tokkorra deemaa qabxii garaagaraa barbaachuun sirna miti. Karaa biraa yaaluun barbaachisaadha. Idan namni hiyyeessa barbaadu addunyaa tanarra hin jiru. Namni rakkataa moggifatu addunyaa tanarra hin jiru. Dhabaan dhabaadha. Qabaachuun dirqama. Qabaachuu dhabdu of danda'uun dirqama. Na baachuu dhabdee, na moggifachuu dhabdee, rakkoo kiyya naa hiikuu dhabde kan jettuun Rabbii keenya qofa subhaanahu wa ta'aala. Ilmi namaa mataa isaatiifuu dadhabaadha. Kanaaf uf danda'ii jiraadhu, uf argadhu. Namni uf argate addunyaa argata. Namni uf argate addunyaa wal bara. Namni uf argate uumamaan walitti araarama. Uf hin arganne taanaan qabeenyas hin argattu, barnootas hin argattu, hubannoos hin argattu. Beekumsi ati fiddu hin jiru. Aqliin tees guutuu hin taatu. Sana booda komataa, himataa, daaraa, dararkaawaa, rakkataa, boohaa, gaddaa namaa taatee qilleensa irratti hafte. Kanaafuu jabaattee bahuun mataa keetiif. Nama taatee uumamuun, namuma guutuun mataa keetiif. San booda ba'aa namaa, ba'aa hawaasaa, ba'aa lafaan taatu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.